addunyaa kana keessatti wanti guddaan ati maallaqa caalaa, hojii caalaa, digirii caalaa of harkaa qabaachuu qabdu maqaa kee yookaan ammoo personal brand keedha. Personal brand yoo qabaatte namni si amana. Carraan si barbaada. Brand keetiin addunyaa keessatti tajaajila, qabeenyaa fi bilisummaa argatta. Ati yoo personal brand hin ijaarratin namni biraa maqaa keetiin bakka bu'a. Kanaaf koorsii personal brand guutuu bilisaan isiniif qopheessee jira. Koorsii kana keessatti akkamitti akka of calaqqistu wal duraa duubaan baratta. Ofiif carraa uumuu fi maqaa kee addunyaa guutuu biratti akka qabeenya guddaa taasistu wal duraa duubaan ni baratta. Koorsii afaan Oromoo kana keessatti yeroo jalqabaa kanaan kutaa kutaadhaan isiniif qopheessee jira. Maalummaa brand maal akka ta'e irraa eegallee hanga of beeksisuu fi carraa keenya ofiin uummannutti wal duraa duubaan kan isiniif qopheessu ta'a. Amma gaafiin guddaan hundumtuu si bira darbaa jiramoo irraa fayyadamtee gara jijjiiramaatti seenta? Filannoon si bira jira.